Ramadaanni dhufee as gahee carraa namatti milkaa'ee yaa gabroota rabbii nagayaa. Ramadaanni dhufee as gahee carraa namatti milkaa'ee ka ittiin nu gahee rabbumaa mee walii adiif nu marumaa barjiruun duniyaa xiqqomaa. Ka ittiin nu gahee rabbumaa mee walii adiif nu marumaa barjiruun duniyaa xiqqomaa. بسم الله الرحمن الرحيم ونعوذ بالله الكريم من شرور شيطان الرجيم. ويدو رب الراك جلا مرتنو برملكا يوفدا معفونا لله جدا. ويدو رب الراك جلا مرتنو برملكا يوفدا معفونا لله جدا. يا ربي يا موتي العنا نسوم سيسي رمضان أكسن بابا ريانا. يا ربي يا موتي العنا نسوم سيسي رمضان أكسن بابا ريانا. بسم الله الرحمن الرحيم ونعوذ بالله الكريم من شرور شيطان الرجيم. صومنون بركة ما في قلبي دلين تنا نوريسي ذنبي بدين تنا قدو يا ربي. صومنون بركة ما في قلبي دلين تنا نوريسي ذنبي بدين تنا قدو يا ربي. يوم فقاتنا ما أفدر الرا ربي هاجان كبو كان الرا يا تبي لقاتي لي سرا. يوم فقاتنا ما أفدر الرا. الله يا الله يا ربي رحماني نصر ديني سكجلون كجلماني نكجلشي مهندماني. الله يا الله يا ربي رحماني نصر ديني سكجلون كجلماني نكجلشي مهندماني. الله يا الله يا ربي رحماني نصر ديني سكجلون كجلماني نكجلشي مهندماني. الله يا الله يا ربي رحماني نصر ديني سكجلون كجلماني نكجلشي مهندماني. سكجلا نتي إلهي نكجلشي خالق الأرض والسماء نتاسسي رجالا ديني. قل قبني سمت سافنا يوم أمر دين إسلاما كان إفا بافنا نكركرا نمنكيتيني. نكركاري أتي إله العالمين أكو مقاف مكرا غر مدينة هجرة محمد الأمين صلى الله عليه وسلم. الله يا الله يا ربي رحماني نصر ديني سكجلون كجلماني نكجلشي مهندماني. الله يا الله يا ربي رحماني نصر ديني سكجلون كجلماني نكجلشي مهندماني. مكة إرى هجرة بهون سبب ديني قدان صدير كما قدف قفص ربيني أجي بودان نفف نصريني. ربي فقدي سني بهن بيدلوتا وجنساني نفسته كببرنوتا كان الرلا لنو إساني. كان جتشون مال جتشودا هرايو لالي كراساني دفنه وان برانو دالي برونو غافة ربيني. الله يا الله يا ربي رحماني نصر ديني سكجلون كجلماني نكجلشي مهندماني. الله يا الله يا ربي رحماني نصر ديني سكجلون كجلماني نكجلشي مهندماني. Yeroo har'aa hordofamuun sunnaan isaanii darasaadhaaf ulamaa maanguddoo qofaanii inni kaan hordofuu dinnaanii gariin beekaatuma gariin wallaalummaanii maqaa qofaatti fakkaannaan islaamummaanii fakkeeffannaa ta'e dubbiini diin barachuuf itti hojjechuurraan qabu haajaa akka kufrii waggaan guyyaa iidaa kabajaa kun silaa ajaja eenyuutiin. Sochiin isaa hojiin isaa eenyutti dhaata moodiin biraa adduma isaa targate laata kanaan hojjanne nabiyyiini. الله يا الله يا ربي رحماني نصر ديني سكجلون كجلماني نكجلشي مهندماني. الله يا الله يا ربي رحماني نصر ديني سكجلو كجلواني نكجلشي مهندماني كانان إسلام اللي جتشون نمت الفاتا حال إسا ديني كينيان الدم فقاتا والفكاتا جاهلياني. Sochiin isaa hojiin isaa kufri rarraati wama adda addummaan qabu haala jaraatiin ufii islaamumaa maqaanii. Kana jechuun yeroo har'aa maatii keenya osoo jiru karaan deemsaa nabiyyi keenya nu guddifna wallaalummaani. Allahu yaa Rabbi Rahmaani nasri diini si qajeeluun qajeellumaani nu qajeelchime hundumaani. Allahu yaa Rabbi Rahmaani nasri diini si qajeeluun qajeellumaani nu qajeelchime hundumaani. Hubannaansaa barsiisaansaa jara kufriiti leenjisaansaa barsiisaansaa jara kufriiti jara finnaan daa'imummaani. Sammuu ijoollummaa womaan beeyne sanaani ijoollummaadhaan jara laalaa guddannaani kanaaf karaa jara dhalaani. Duraan haadhaaf abbaan xiqqeenyatti hin barsiifne karaa rabbii islaamummaa irratti hin guddifne takkaan beekaa maalummaa diini. Allahu yaa Rabbi Rahmaani nasri diini si qajeeluun qajeellumaani nu qajeelchime hundumaani. Allahu yaa Rabbi Rahmaani nasri diini si qajeeluun qajeellumaani nu qajeelchime hundumaani. Rakkoon bakkeen jiru baraa gamuma keenya nu hojjate jaraaf ta'uu dhabe fakkeenya leenji'uudhaaf leenjisuudhaani. Leenjii jechuun diin barachuu inni jalqaba ergas ilmaan isaanii barsiisuu haadhaaf abbaan shari'aarraa guddisuudhaani. Akkasumalee hamleen diinii cimuu meelaala yoosan ilmaan keenya sunnaa nabiyyi dhaala wal madaala islaamummaani. Seera gaarii itti hojjannaan nama bareechuu hojii khayrii karaa rabbiin nama qajeelchuu nagadannaa biyya lamaanii. Addunyaarraa seera jiru nama barsiisa jibbaa fuudhee ilma namaa wal jaallachiisa wal qabsiisa obbolummaani. Obbolummaa jechuun bara baay'ee jabduudha wal gargaaruu qalbiin khayrii walii yaaduudha wal fayyaduudha waa hundaani. Hin amanne jedhan rasuulli tokkoon keessaan waan ufii jaalatuun kan jaallanne obboleessa wal jaallachuu jechuu ma'anaani. Allahu yaa Rabbi Rahmaani nasri diini si qajeeluun qajeellumaani nu qajeelchime hundumaani. Allahu yaa Rabbi Rahmaani nasri diini si qajeeluun qajeellumaani nu qajeelchime hundumaani. Allahu yaa Rabbi Rahmaani nasri diini si qajeeluun qajeellumaani nu qajeelchime hundumaani. Allahu yaa Rabbi Rahmaani nasri diini si qajeeluun qajeellumaani nu qajeelchime hundumaani.